asii si butanii achi si harkisu, achii si dhiibanii gamatti si hiiksu, si bubbutu si harkisu, bullukkoo sirratti cicciranii kutaa sitti uffisu. Gosoon sirratti shaakale jajallatee maaf duumaan taane, hin ta'uun sirraa bareeda maaf afaan baaftee hin dinnee. Adaraa waaqa maccaaf tuulama dhugaa kee dubbadhu. Gaarreewwan kee oboo eekkaa fi galaan hubadhu. Jidda ada'aa abbuu warra jaarsoo abbichuu fi gaadullaa yaadadhu. Tulluuwwan kee xooxxoo eekkaa ereer furiifaa keessa eenyutu loon bobbaafatee. Lageen kee aqaaqii qabbanaa fi gafarsaa eenyutu horoo baafatee. Eenyu arfaasaa fi birraa kan ateetee facaafatee malkaawwan kee labuu lakkuufaa dhaqee irreeffate. Atumti natti himi malee waa'ee kee eenyuun gaafadha? Eenyu ragaa waame eenyurraan maal argadha? Finfinnee natti himi kaa kee biiftuu yoom baatii? Dhugaan kee shiraan dhokatte yoom deebitee galtii? Asii si butanii achi si hiisu, achii si dhiibanii gamatti si harkisu, si bubbutu si harkisu, bullukkoo sirratti ciranii kutaa sitti uffisu. Nu wajjumaan bareennaa addaan baanee maa dararamnaa, dugdaaf garaa walitti hin taanu Finfinnee kootti naraaramna. Natti himi kaa eenyu dhakaa araararra taa'ee kan wal lole araarse, kan hora kee bu'ee loon isaa obaase, bifa kam uffatee afaan kam dubbatee, eenyu kan dachee kee irratti mareeyoo jedhee faarfatee taliila bishaan keetii san marga ciree irreeffate. Finfinnee natti himi kaa kee biiftuu yoom baatii? Dhugaan kee shiraan dhokatte yoom deebitee galtii?